Muslimni lama wal lolanii yoo wal ajjeesan, inni ajjeesee fi inni ajjeefamees lachuu ibidda seenan jee nabiin keenya salawaatu rabbi wasalaamu alayhi. Ka ajjeese ni ajjeesee ibidda seena, inni ajjeefame hoo maaliif ibidda seena? Nu hordofaa. Bismillah, alhamdulillah, assalaatu wassalaamu ala rasuulillah wa ala aalihi wa sahbihi wa man waalaah wa ba'd. Ikhwaani alkiraam, assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Jaallan kiyya kabaa ka dhiyaa, ka kaabaa, ka kibbaa, kan keessaa fala teessanii toora kana yeroo hundaa'u sa'a tanatti na hordoftan, nageenyi rabbii hunda keessan irrattuu haa jiraatu isiniin jechaa, arraas sagantaa teenya waa'ee ajjechaa irraa yookaahuu nama ajjeessuun dilii gurguddoo irraa tahuu isiidhaa tan waliin laalaa turre kaleessa, arraas waan hafe qabannee dhiyaannee jirra insha Allahu ta'ala. Yoo rabbiin nuu laaffise arra irraa gaffenna. Share share godhaa, wal afeeraa, nabii keessan irratti salawaata buufachaa waliin adeemsa keenya insha Allahu ta'ala gara fuulduraatti kan itti fufnu tahaa jechuudha. Obboleessa kiyya, obboleettii tiyya. Lubbuu nama ajjeesuu fi lubbuu ifii ajjeesuulleen dilii gurguddoo irraa akka taate waliin barree jirra. Keessumattuu namni if ajjeeses tahee kan nama ajjeese lachuutu akka ibidda seenan irra walii gallee turre. Nabiin keenya salawaatu rabbii wasalaamu alayhi hadiisa keessa waan jaan: ijtanibu sab'a almuubiqaat, waa torba tan nama halaaktu irraa fagaadha, halaala dheeysaatti hin dhiyaatinaa nuun jan. Waa torban san keessaa takka lubbuu rabbiin subhaana wa ta'aalaa karaa halaaliin malee ajjechaa isiidhaa haraam godhe halaaleeffatanii ajjeesuudha. Wanni torban tun nama halaakti itti hin dhiyaatinaa janii san keessaa takka lubbuu haraam karan taanetti baasuudha jechuudha. وقال رجل للنبي صلى الله عليه وسلم، hoggaa kana gurbaan tokko ergamaa rabbiitiin sallallahu alaihi wasallam waan jeen: أي ذنب أعظم عند الله؟ Yaa ergamaa rabbii, dilii irraa tamtu akkaan guddoodha rabbi biratti jee gaafate. Nabiin rabbiitis nagaa rahma وهو خلقك، rabbii si uumeef saahiba godhuudha. Rabbii si uumee, si nyaachisee, si obaasee, si jiraachisaa jiruufatti shariika godhuudha. Eega si yoo yaa ergamaa rabbii, dilii irraa tamtuu guddoodha eega shirkiiti jennaan, lubbuu namaa karaa haraamiin baasuudha akkana jedhaniin ergamaan rabbii fa salawaatu rabbii wasalaamu alayhi. An taqtula waladaka, ilma kee ajjeesuudha. Nyaata na waji nyaateen na agabsaa sodaattee ilma kee nyaataa jecha ofirraa ajjeesuu, kunis dilii gurguddoo irraa hijaniin. Yaa ergamaa rabbii, eeganaa hotamtuu dilii gurguddoo irraa yookaan tam dilii tamtu rabbi biratti ammallee tanatti aansee akkaan guddoodha jee gaafannaan, an tazniya, an tuzaaniya haliilata jaarika, ati sagaggaalummaa raawwachuudha. Eenyutti? Jaartii ollaa keetiitti akkana jenna nabiin rabbii salawaatu rabbii wasalaamu alayhi. Jaartii ollaa sagaggaalummaa raawwachuulleen dilii gurguddoo irraa hin. فأنزل الله تعالى، rabbiin ni buuse tasdiiqahaa, hadiisa kana dhugoomsuudhaaf, gaafii ergamaan rabbii gaafatamanii deebisan tana dhugoomsuudhaaf jecha rabbiin qur'aana buusee waan jee: والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق. Muumintoota jechuun warra rabbi cinaa waan biraa hin gabbarreedha. Akkasumattis warra lubbuu rabbiin subhaana wa ta'aalaa haraam godhe karaa haraamiin hin baafneedha. Akkasuma warra sagaggaalummaa hin raawwanneedha jedhubo. Hadiisa biraa keeysan nabiin keenya waan jaan salawaatu rabbii wasalaamu alayhi: إذا التقى المسلمان بسيفيهما فالقاتل والمقتول في النار. Namni muslimaa lama habaleedhaan hoggaa wal qunnaman, inni ajjeesuu fi inni duusi ibidda seenanii jan. Hoggaa kana gaafiin gaafatamte: yaa ergamaa rabbii, هذا القاتل فما بال المقتول؟ Kunni ajjeesee ibidda seene, yaa ergamaa rabbii, ka ajjeefame yoo maaliif ibidda seena janii gaafannaan, لأنه كان حريصا على قتل أخيه أو على قتل صاحبه، obboleessa isaa ajjeesuudhaaf bololaa ture. Akka carraa rabbumaatu ajjechaa isarra buuse malee innilleen obboleessa ajjeesuutu manaa baase. Obboleessa isaa ajjeesuudhaaf manaa bahe, akka carraa humnaaf dadhabatee jala kufe malee kuffisuudhaaf bahe waan ta'eef niyaasaan laalamaa. Kunilleen sunilleen lachuu warra ibiddaatii jen ergamaan rabbii fa salawaatu rabbii wasalaamu alayhi. صلوا على نبيكم. قال الإمام أبو سليمان رحمه الله: هذا إنما يكون كذلك إذا لم يكونا يقتتلان. Gaafni kun ta'u gaafa gartee harmantaan irratti sababaalee hin jirree fi waan xixiqqoo irratti wal lolanii waan hiikkaa hin qabne irra wal ajjeesan gaafa ta'e haalli kana ta'a. Gaafa immoo namni lubbuu tee barbaaduudhaaf mana si dhufee lubbuu teetirraa deebisuudhaaf duute yookaan ajjeefamte. Gaafa jaartii tee namni si jala naanneessee jaartii teetirraa aduwwii deebisuudhaaf ajjeefamte yookaan ajjeefte, qabeenya kee namni saamuuf si dhufee qabeenya keetirraa deebisuuf ajjeeftee yookaan duute, gaafas ammoo kara biraan laalamti. Tanaafi sun waliin qabattu. Akkanuma lafaa kaatee ollaa kee tokko yookaan obboleessa kee tokko niin ajjeeseette, garummaan itti si gubatee yookaan wooma Rabbiin isaa kanne faa quudhaa fi dadhabdee dhabamsiisuun qaba, jiruu isaa balleessuun qaba jettee itti lafaa kaatee katti fiidu yoo taate, innilleen ka duraanuu jiruu tee hin feene yoo ta'e, anis isa dhabamsiisuun qaba, anis jettanii gaafa wali kaatan, gaafa isin lachuu warra ibiddaa taatan, ka du'ee fi ka ajjeeses, ka ajjeefamee fi ka ajjeeses jechuun. Gaafa ammoo haqa keetirraa, naamusa keetirraa, maatii teetirraa, qabeenya keetirraa, diin keetirraa deebisuudhaaf ka ajjeefamtu yookaan ka ajjeeftu taate, dubbiin akka biraatiin baana. Akkana jechuudha, akkana, akkana jechuudha, akkana. Haaya. Waqaala Rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam, ergamaan keenya waan jedhan: laa tarji'uu ba'dii kuffaaran yadribu ba'dukum riqaaba ba'din. Aboo, eegaan isin biraa deemee kufritti hin dacha'inaa ka gariin keeysan morma gariidhaa dhahu. Kana jechuun kufri fakkeeysan. Laal, mataa walirraa haruu tana, wal ajjeesuu tana, jiruu walii dadhabanii jiruu walii gabaabsuu tana kufriin lakkaawan ergamaan Rabbii salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi. Waqaala Rasuulullaahi sallallahu alayhi wasallam, ammallee nabiin keenya akkana jaan: laa yazaalu al-abdu fi fusahatin min diinihi maa lam yusib daman haraamaa. Namni amantii isaa keessatti bal'ifatee irraa haadhaan qanani'ee gammadee jiraata. Waan amantii qabuun jiruu duniyaa gubban namni bal'ifatee irraa haa godhee shaajee mirqaanee jiraata. Garuu gaafa dhiiga haraam gannaqe, jiruun isaatti dhiphatte dubo. Yoo dhiiguma namaa tokko gannaqe, sit dhufan numa ittiin as seenuus asii baha, goda san seenuchii baha, achi seenuus si harkan jettiin numa ce'a, akkanuma gadi hin dhaabbatu, ichii fi ichi, ichii fi ichi fiigaa olaan baana. Kanaaf maaltu namarraa barbaachisa jennaan, hanga Rabbi namaa laaffisetti dhiiga haraam gannaquu irraa if fageessuu fi fagaachuun barbaachisaadha. Dhiiga haraam ganneeyte taanaan numa sodaatta, numa baareeyda, ijuma babaafta, woma firraa eeyda. Hoggu takkallee tasgabbii hin qabdu, rahaa hara galfii hin qabdu jechuudha. Obboleessa kiyya, obboleettii tiyya. Rakkoo keessa if hin naqinaa. If hin rakkisinaa. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم، ergamaan Rabbii akkana jaan: أول ما يقضى بين الناس، durri wanni firdii godhamuu jidduu namaatti, wanni Rabbiin jidduu namaa firdii godhu guyyaa qiyaamaadha, في الدماء, dhiiga keeysatti. Dhiiga kana Rabbiin waa hunda dura jidduu gabroottan isaatti firdii godha. Abalu maaliif dhiiga abaluu gannaqe? Abalu maaliif lubbuu abaluu baase? Abalu maaliif abalu boshee basheeyse? Abalu maaliif abalu fotteeyse? Waa'ee dhiigaa keeysan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa dursa jidduu gabroottan isaa firdii godhaa jedhan nabiin Rabbii salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi. وفي الحديث الآخر أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، ergamaan keenya akki jaan: لقتل مؤمن أعظم عند الله من زوال الدنيا. Addunyaan tun guutuun dhabamtee gara galtee baduurra, lubbuu muminaa takka ajjeesuun Rabbi biratti irra wanjalli isii guddaadha jandubo. Lubbuu muminaa takka baasuutu Rabbi biratti addunyaan dhabamuurra guddoodha jan nabiin keenya salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi. Ammallee hadiisa biraa keessa nabiin keenya akkana jaan: الكبائر الإشراك بالله وقتل النفس واليمين الغموس. Dilii gurguddoo irraa wantoonni lakkaawaman Rabbi cinaa qabdee waan biraa yaammachuu, gabbaruu, kadhachuudha. Akkasumatti lubbuu Rabbiin ajjeesuu halaal hin godhin ajjeesuudha. Kakuu dilii keessa nama limsiiftu kakachuudha, yookaan kakuu ibidda nama neeytu ta ibidda keessa nama limsiiftu mataadhaan isiisan kakachuudha. Wahuma fuutee qabdu takka "Wallaahi hin fuune, Rabbi kana naa godhu" jettee nagama kakattu yoo taate, ibidda keessa galchite jechuudha. Ammallee hadiisa biraa keessatti kana jaan nabiin Rabbii sallallahu alaihi wasallam: لا تقتل نفس ظلما، lubbuun takka illeen zulmiidhaan hin ajjeefamtu، إلا كان على ابن آدم الأول كفل من دمها لأنه أول من سن القتل. يا سبحان الله، dubbii kalee inni san ilmi namaa tokkollee walin ajjeesu, lubbuun takka illeen zulmiin hin ajjeefamtu. Ajjeefamteetuma hoo, ilma Aadam ka jalqaba obboleessa isaa ajjeesan irratti qoonni yoo ta'e malee dilii irraa numan taane jedhanii bar. Dilii ni qooddataa ilmi Aadam ka kaleessa obboleessa ajjeese inni himne san Qaabiliin Haabil ajjeesan jechuu. Akkana yaa obboleessoo. Lubbuu namaa baasuun halaaka. Hadiisni ka Bukhaarii Muslimi. Waqaala sallallahu alaihi wasallam, nabiin keenya akkana jaan: Man qatala mu'aahadan, nama aaddiidhaan ummata muslimaa wajjiin jiraatu, ka amantii muslimaa hin qabne, ka amantii islaamaa hin qabne, ka muslimaa wajji walii galtee godhee, anis isin hin tuquu nan tuqinaa, aaddii waliin janii taa'u namni ajjeese, lam yarih raa'ihata aljannaa wa inna raa'ihatahaa latuujadu min masiirati 40 aama. Shurufkaa jannataallee hin argu. Shurufkaan jannataa ammoo amnaamata 40 irraa nama dhufti. Urgaan jannataa jechuun shurufkaa miti. Urgaa jannataallee hin argu. Urgaan jannataa amna amata 40 irra nama dhufti halaalatti jechuun. Amna yoo deeman miilaan, amna imala yoo miilaan deeman, amata 40 deeman irratti urgaan jannataa nama dhufti. Siif galaami? Isuma sanuun arkuu yaa laal, ka muslima ajjeesee mi bar, ka mushrika yookaahu kuffaara silaa gartee aaddiidha nan tuqinaa isin hin tuquu nagaa wajjin jiraanna jee taa'u namni ajjeeseehu wanjalli isaa ka akkanaati. Hadiisni ka Bukhaariidhaati. فإذا كان هذا في قتل المعاهد وهو الذي أعطى أحدا من اليهود والنصارى في دار الإسلام، فكيف بقتل المسلم؟ Namni aaddiidhaan ummata muslimaa wajjin jiraatu ka amantii islaamaa hin qabneehu shurufkaa jannataa yookaa foolii jannataa yookaa urgaa jannataa ta amnaamata 40n nama dhuftu akkan agarre gaafa nama taasise, muslima nagayaa ka nagayaa wajjin jiraatan ajjeesuun faan maalayyaa? Asumarraa achi ilaalladhu. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم، نبين keenya akkana jaan: Alaa, guurii gurraa fudhadhaa, na dhageeffadhaa janduba. ومن قتل نفسا، namni lubbuu takka ajjeese، معاهدا، ta'aaddii walii goote, ummata muslimaa wajjin nageena godhaanis nagayaan isin godhee jiraadhattee jiraattu namni ajjeese, muslima aaddiidhaan jiraatu namni ajjeese، فقد أغفر ذمة الله، zimmaa Rabbii diigee jira, baay'ilama Rabbii diigee jira, baay'ilama Rabbii diigee jira. ولا يرح رائحة الجنة، waan baay'ilama Rabbii diigeefu, waan baay'ilama Rabbii diigeefu, namatti Rabbii keessa jiraachaa jiru, kati hawaasa muslimaa keessa jiraachaa jiru, aaddii ummata muslimaa wajjin walii galee nan tuqinaa isinin tuqu jee kan dhagayaan carraaqqachaa jiru namni ajjeese, aaddii Rabbii diigee jira. Shurufkaa jannataallee hin arku. وإن ريحها ليوجد من مسيرة 50 خريفا. Kun ammoo hadiisni faallaa hadiisa reefuuti. Urgaan jannataa amna amata 50rraa nama dhufti jayaabo, amna amata 50rra nama dhufti urgaan jannataa. Walin faalleeysu. Hadiisni lachuu bareedaadha, hadiisni lachuu bareedaadha. Amna amata 50rra nama dhufti urgaan jannataa, amna amata 40rra nama dhufti urgaan jannataa. Garuu namni nama musliman ta'in ka addiidhaan ummata muslimaa wajjin jiraattu namni ajjeese, foolii jannataa bareedduu tana ta amna amata 50n nama dhuftu tana narku jeyaabo, jannata seenuun sahaaftu jechuu bar. Ammallee hadiisa biraa keeysatti, kunis hadiisni ka Tirmiiziidhaati, sahiha. وقال صلى الله عليه وسلم، ergamaan keenya akkana jaan: من أعان على قتل مسلم، namni ajjechaa muslimaa irratti gargaare, namni ajjechaa muslimaa akka inni ajjeefamuuf irratti gargaare، بشطر كلمة، cinaa jecha takkaatiin namni irratti gargaare، لقي الله، Rabbi qunnamuuf jiraata, Rabbii isaa qunnamee jira, Rabbii isaa qunnamee jira. مكتوب بين عينيه، yookaan Rabbii isaa qunnamuuf jira, ammaa akka waan qunnameeti. Du'umaatu qunnamtii isaatii fi Rabbii jidduu jira. مكتوب بين عينيه، jidduu ija isaa lamaaniitti haala barraa'ee jiruuni. Barruutu jidduu ija isaa lamaanii jira. Maal jetti barruun sun? آيس من رحمة الله، abalu rahmata Rabbii irraa garaa muratee jireetti barruun. فإنا لله وإنا إليه راجعون. رواه الإمام أحمد. حديث إمام أحمد نوف قباسا. وعن معاوية رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، ergamaan keenya akkana jaan: كل ذنب عسى الله أن يغفره إلا الرجل يموت كافرا أو الرجل يقتل مؤمنا متعمدا. Dilii hunda Rabbiin namaa dhiisuun ni kajeelama, gurbaa kufrii irratti du'eef yoo taate malee, yookaan nama muslimaa ajjeese yoo taate malee, beekaadha itti yaadee ka muslimaa ajjeese kanallee Rabbiin hin dhiisuuf yoo inni tawbate malee. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. Rabbiin dilii shirkiidhaa hin dhiisu namaaf. Rabbiin dilii shirkiidhaa yoo irraan tawbatin namaaf hin dhiisu, garuu waan shirkiidhaa gadi abbaa fedheef ni dhiisa. Akkana jechuu yaabo, nama ajjeeftee tawbachuu baatee Rabbiin si hin dhiisu jechuu. Kufrii irra yoo duutees kajeellaan qabduu jechuu rahmata Rabbii irraa. Gabroottan Rabbii, nama ajjeesuun badiidha. Nama ajjeesuun hamtuudha. Hanga danda'ametti irra haa ifeeynu. إن شاء الله نسأل الله العفو والعافية في الدين والدنيا، إنه ولي ذلك والقادر عليه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اهدنا سبل السلام واختم لنا على دين الإسلام. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى يا رب العالمين. Yaa Rabbi, lubbuu muslimaan harkatti hin baasin, nullee muslima harkan nun baasin. Nama sababaa ibiddaa muslimat ta'u yaa Rabbi nun taasisin. Yaa Rabbi, nama sababaa muslima ajjeesuutiin ibidda seenuus nun taasisin. Lubbuu teenya karan taane yaa Rabbi nurraan qisaasin. Lubbuu nama muslimaallee yaa Rabbi nu harkatti hin qisaasin. Lubbuu teenyallee karan taane yaa Rabbi nu harkatti hin baasin. Yaa Rabbi, nama nagayaan jiraatu, nama sii fi isaan jidduun nagaya, nama isaanii fi banii Aadam jidduun nagayaa nu taasisi. Nama ati jaalattee maleeykota dhaamte yaa Rabbi nu taasisi. Yaa Rabbi, warra nama warri samii jaalatee warra lafaa gallallabu yaa Rabbi nu taasisi. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربنا إلى حبك. اللهم إنا نسألك حب المساكين. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربنا إلى حبك يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك حبك وحب نبيك وحب من يحبك وحب عمل يقربنا إلى حبك. Jaallan kiyya, Rabbi anaaf isin nu haa jaalattu. Dalagaa teenya xiqqoo guddoo Rabbi nurraa haa jaalattu. Ka rakkoo keessa jiru, nama muslimaa kabaa kadhiyaa kakaabaa kibbaa keessaa fela jiru, Rabbi rakkoo keessaa nu haa baasu. Hidhamaa muslimaa bakka jiran Rabbiidhaa keessaa nu haa baasu. Biyya teenya tana biyya nagayaa, biyya quufaa Rabbi nu haa taa'isu. Biyya misooma diinii duniyaatiin dagaaytu Rabbi nuuf haa taa'isu. Balaa nuti quban qabne taas deemtu Rabbi nurraa haa deebisu. Balaa buutee jirtullee Rabbi nurraa haa kaasu. Ta buuf rarraa jirtullee Rabbi nurraa haa deebisu. Hamtuu jinnii irraa isinit dhuftu, ta insii irraa isinit dhuftu Rabbi isinirraa haa deebisu. Nagaa keessa oolchee Rabbiin isin haa bulchu. Fayyaan bobbaafatee fayyaan Rabbiin isin haa galchu. Hamtuu fi hattuu Rabbiin isinirraa haa qabu. Waan diinii duniyaa keessatti isiniin tolle Rabbiin isin haa lagu. Warra balaan hundi bira dabarte Rabbiin isin haa taa'isu. Jaallan kiyya, warra khayriin hundi itti gortee bira kishif jettu Rabbiin isin haa godhu. Khayriin gaggaafachaa isinitti haa dhuftu. Sharriin halaala dheeysitee isinirraa haa gortu. Milkaawaa, urgaawaa, mi'aawaa, qaalawaa jiraadhaa Rabbiin isiniin haa ji'u. Xiqqeenya addunyaa, addunyaa irra qaana'uu Rabbi najaa isin haa baasu. Addunyaa irra qaalooytanii, addunyaa irratti urgooytanii, Rabbi biratti xiqqaachuu, Rabbi biratti ajaa'uu, salphachuu Rabbi najaa isin haa baasu. Addunyaa irra beekamtanii aakhira wallaalamuu Rabbi najaa isin haa baasu. Warra gubbaarraa beekamtiin gallallabamteef, warra jaalalti gubbaarraa gallallabamteef, warra qeebaltiin gubbaarraa gallallabamteef Rabbi nu haa godhu. Diliilee gurguddoo keessa bu'uurraa Rabbi najaa nu haa baasu. Lubbuun muslimaa nu harka bahuurraa, nuti muslima harkan lubbuun teenya bahuurraa najaa Rabbi nu haa baasu. Ammoo hiree shahiidummaa Rabbi nu haa badhaasu. Insha Allahu ta'ala, yoo Rabbiin keenya fedhe boru sagantaa biraatiin walitti deebina. Namni keenya osoo beekuus ta'e osoo hin beekne wal halaakuu fi falaakuu keessatti waan daangaa Rabbii tarkaanfachaa jiruuf jecha waa'ee ajjechaa irraa hangana haasoyne. Insha Allahu ta'ala, ammallee hulaa balaa hamtuu takkaa jira ta'u manni keenya keessa kufee jiru. Isiin sun maali jennaan, as-sihru, falfala walit dalaguudha. Ara namni wal maraachee wal fixe. Abbaan qabeenyaa tokko qabeenya xiqqoo yoo harkate, arraan tana bara baluu waan akkanaa qabaasan qabaa yoo dhageesse, boru kanuma hiyyoomu gartan. Arraan tana ka fayyaan carraaqqatee fiigee nagaan galu yoo garte, boru ka maraatee dikee irraa qushaasha guuruu gartan. Siif galaami? Namni wal maraachee wal fixe. Qeensota bira walit dhaqanii falfala walit dalaganii addunyaa irraa wal galchaa jiran. Tunis amantii Islaamaa keessatti dilii gurguddoo irraa takka, waan amantii Islaamaa keessaa illee nama baasu irraa takka. Insha Allahu ta'ala, kanaas yoo Rabbiin keenya fedhe boru kan wajjiin laallu ta'a. Arraaf asumaan nagee walit dhaammanna. Yoo Rabbiin nu jiraachisee jiruurra walin nu deebise, walin nu deebisa, abdii Rabbii keenya irraa ni qabna. Insha Allah, yoo walin nu deebise boru wal agarra. Arraaf nagee walit dhaammannee jirra. وبالله التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، إلى لقاء آخر. أحمد يا حبيبي، سلام عليك يا. مسكي وطيبي، سلام عليك يا مسكي وطيبي. أحمد يا حبيبي، سلام عليك يا مسكي وطيبي، سلام عليك يا مسكي وطيبي. Waa milkaawe warri suni nabii Rabbi simataani Aadamaa bad ja'amaani seenaa ta'e maqaan isaani haati maabad osoo hin beekin nabii Rabbi simannaani akkam turte seenaan suni halaa dhugame waliini. Gaafa nabiin hijraa bahan biyya fiirra diiniif jecha baqataanii bakka daarra gaala yaabuun itti foofa namna dheera beelawanii beela baa'uuf yaalan jaharra itti maqaan warra kaana harumaarra seenaa jabduu dubbatamtu hagaarra. Warra haadha Macbad saanii bakki nabiitti maqaani maqaniitu dubbisaanii rakkoo isaaniitti himaani amna dheeraa dadhabnaanii yoo qabaatte waan dhufeenni waa kutachuudha seenaanii seenaa taate seenuunsaanii. Ati eenyu jetteen nabi gaafannaani itti himuu nabiitti tan if dhoysaani Abdullahi jechuun du'aani humaan qabuu jette jaartiin rakkannahaani mu'jizaadhaan nabi Rabbi waa godhaani. Ahmad ya habibi، سلام عليك يا مسكي، سلام عليك يا مسكي. أحمد يا سلام عليك يا مسكي. Isni gaafatan nabiini ilmachuudhaaf tanumaarra tumaadhaan gochuudha isni goosii fuudheera nabiyyaa dhuftee fuufattee isaaniirra tuttuqanii du'aa'ii itti goonahaani waan itti ilman fidaanii ilmaani re'een duraan qophaa'anii kana kaddee bara keessa rabbumaani tura isii obaasaanii dhugjaanii achiin dabran seenaa taana nuuf hayaanii. Abbaan Maabad kaliboota mana isaa bara kanaadha haadha Maabad jedheen booda maal arganni silaa booda manni keenya duriin adda naafinii barbaada manni keenya har'a adda jeen haadha Maabad sarda waan ta'e isaanitti himte bareechite ibsisuun seenaa taatee har'aafte nabii Rabbii ta'uusaallee yoo wallaalte nama namootaan addaa ta'uusaa beeyte nabii Rabbii akkaataan itti wasaafte akkuma waan agarreetti adda baafte. أحمد يا حبيبي، سلام عليك يا مسكي وطيبي، سلام عليك يا مسكي وطيبي. أحمد يا حبيبي، سلام عليك يا مسكي وطيبي، سلام عليك يا مسكي وطيبي. أبا معبديني جيت رسول ربي ibsite bareeda bareeda jaalu hoggaadha suura salaalte addeenya diimaa makaate fuulli isaa jiha fakkaate furdaan jaalu laalte qallaadhaas miti hammaate. Nyaarri walitti dhihaate babal'aate ijji gurraattiin. keessa ifte, mormi isaanii gabaabaami ol dheeraate. Haasaan isaanii suutaani hin jerjeersu, dubbiin isaanii ni bareeddi waa bayaansu, waan tahe hunda himtee fiirees coobsu. Abbaan Maabad beeke duuruu cabe ja'e goyduu teenya. Abbaan Maabad beeke duuruu cabne ja'e goyduu teenya. Hin beeyne ati nam keenya duruutu dabran fageenya. Muhammad Qureeyshin jibbiitu isaa nageenya fageenya. Osoon arkeettin amaanaa dhiiroo eessuma wal geenya. Haati Maabad akka maalee beeytii ibsu. Ibsa isaaniitiin nabiin wal nu barsiisu. Dhalootarraa dhalootatti daddabarsu. Dhalootarraa dhalootatti daddabarsu. Ahmad yaa habiibi, salaam alayka yaa miskii wa xiibi, salaam alayka yaa miskii wa xiibi. Ahmad yaa habiibi, salaam alayka yaa miskii wa xiibi, salaam alayka yaa miskii wa xiibi. Nutti araarami kee maqaan gaffaarii nu sattarii si gargaari. Allahu Allahu yaa Rabbi yaa baari, nutti araarami kee maqaan gaffaarii nu sattarii si gargaari. Allahu Allahu yaa Rabbi yaa baari, nutti araarami kee maqaan gaffaarii nu sattarii simatu sattaari. Nutti araarami kee maqaan gaffaarii nu sattarii simatu sattaari. Nu sattarii simatu sattaari. Nu sattarii simatu sattaari. Fi malee sun seera hin malle, maaluma jedhamaa dhirsi gadhiisullee, maal jedha deemanii ka wajjin deemullee, maaluma ufseeti isimmaan sunillee, maaluma ufseeti isimmaan sunillee, namni sanyii hin baane lafaa facaasullee sanuma haamataa yooma facaasellee, nu maraafuu jazaan gaafa qabrii gallee, duuti naman dhiiftu dafxama cululle, yaa obboleessa koo duunu jiraannulle, eega wajjin ollee eega wajjin bulle, eega wajjin ollee eega wajjin bulle, gorsa kana hoodhaa dabuuf qajeelulle, araara na kadhaa isinii kadhallee, nu haa tolchu geetan duraa fi duuballe, nu haa araaramuu duniyaa fi akirallee, aamin nu milkeessi tamaamii gasgaarii nu sattari simatu sattari. Allahu Allahu yaa Rabbi yaa baari, nutti araarami kee maqaan gaffaarii nu sattari simatu sattari. Nu sattari simatu sattari. Nu sattari simatu sattari. Assalaamu alaykum afuna lillahi, waliin haa jiraannu fi xaa'atillahi, awwalan akira al'amru lillahi, alhamdulillahi fa subhaanallahi, asitti geeffamtii bi qudratillahi, nazmin najaatii wallahi billahi, namni katabtanis afuna lillahi, dhiiraa dubartileen afuna lillahi, namni jaalattanis afuna lillahi, namni jibbittanis afuna lillahi, nabbabnaan jettanis afuna lillahi, jabaanaan jettanis afuna lillahi, badaanaan jettanis afuna lillahi, kullun minallahi summa ilallahi, itma haa argannu fi ridwanillahi, waliin nu haa gayu fi daaril qaraari, nu sattari simatu sattari. Allahu Allahu yaa Rabbi yaa baari, nutti araarami kee maqaan gaffaarii nu sattari simatu sattari. Nutti araarami kee maqaan gaffaarii nu sattari simatu sattari. Nu sattari simatu sattari. Nu sattari simatu sattari. Fi malee sun seera hin malle, maaluma jedhamaa dhirsi gadhiisullee, maal jedha deemanii ka wajjin deemullee, maaluma ufseeti isimmaan sunillee, maaluma ufseeti isimmaan sunillee, namni sanyii hin baane lafaa facaasullee sanuma haamataa yooma facaasellee, Nu maraafuu jazaan gaafa qabrii galle, duuti naman dhiiftu dafxama cululle. Yaa obboleessa koo, duunu jiraannulle, eega wajjin olle, eega wajjin bulle, eega wajjin olle, eega wajjin bulle, gorsa kana hoodhaa dabuuf qajeelulle, araara na kadhaa isinii kadhalle, nu haa tolchu geetan duraa fi duuballe, nu haa araaramuu duniyaa fi akiralle. Aamin. Nu milkeessi tamaamii gasgaarii, nu saddari, simatu saddari. Allahu Allahu, yaa Rabbi abaari, nutti araarami kee maqaan gaffaarii, nu sattari, simatu sattari, nu sattari, simatu sattari, nu sattari, simatu sattari. Assalaamu alaykum, afuuna lillahi, waliin haa jiraannu fi xaa'atillahi, awwalan akhira, alhamdu lillahi, alhamdulillahi, fa subhaanallahi. Asitti geeffamtii bi qudratillahi, nazmiin najaatii, wallahi billahi. Namni katabtanis afuuna lillahi, dhiiraa dubartileen afuuna lillahi, namni jaalattanis afuuna lillahi, namni jibbittanis afuuna lillahi, nabbaabnaan jettanis afuuna lillahi, jabaanaan jettanis afuuna lillahi, badaanaan jettanis afuuna lillahi, kullun min allahi summa ilallahi. Gitma haa argannu fi ridwanillahi, waliin nu haa gayu fi daaril qaraari, nu saddari, simatu saddari. Allahu Allahu, yaa Rabbi abaari, nutti araarami kee maqaan gaffaari, nu sattari, simatu sattari, nutti araarami kee maqaan gaffaari, nu sattari, simatu sattari, nu sattari, simatu sattari, nu sattari, simatu sattari. Fi malee sun seera hin malle, maaluma jedhamaa dhirsi.